Egaa markazoota gaa urjiiwwan ustaazota keenya fi barattoota keenya qaqqaaliiwwan kan isaan malee nuti hin bareenne gaa gadii tanatti argamnaa dhufne jirraa jechuu jiranii gaa taraa takka maqaa isaaniitiin dha'uu barbaadamee maal jedhan? Yaa maasha Allah, ajiib yaa taate. Insha Allah ustaazota keenyaa ka insha Allah bu'aa ce'ii hedduu keessa taranii, kun makiinaa, kun xayyaaraan, kun sayyaaraan as gahan, osoo maqaa nu dhooftanii lakaana khayran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah, akkas jechuu jirani. Kaani boogaa goda gaa qilee adda addaa tarkaanfatanii dhufan. Ustaazni immootu gaa laga diimaa fi gurraacha, arba gurraacha fi diimaa jedhaniin boo laga tokko jiraati. Kana tattarkaanfanne dhufnee jedhan. Kana tarkaanfatuudhaan isaan bichaa waa hin tarkaanfanne, arba diimaa fi gurraacha illee miskiina wallah ka bahara tarkaanfatellee hedduu jira oo rabbi jiraati. Allahu akbar gaa. An tarkaanfannaan urjiiwwan kiyya akkuma an tarkaanfadhetti na jala tarkaanfatanii jechuu jira boo. Allahu akbar. An haa dhufu gaa kallattimaan gama isaan simatutti seena insha Allah. Kan immootu gaa har'aan tana gaa sababeeffachuudhaan maal sababeeffanna laata? Har'aan tana immootu aaruuza maal jettanii, cidha jettanii immoo zargii jettanii immoo rabbi jiraati zargi ma jedhaanii naa qabadha. Zargii obboleeyyan teenya qashtoota kana Rashaadii fi Sinaawayyaa isaan sababeeffachuudhaan gaa har'aan tana kan immootu gaa durarratti nu yeroodha akka yeroo isaanii kabajanii nuuf seenan markazoota gaa keessaa kan immoo isin heeru, kan immootu number one irratti argaman, lakkoofsa 1 jechuun barbaade, Markazun Nuur gaa eenyuun hoogganaman jettanii gaa yaaduu dandeessan? Ustaaz Ahmad Muhammadiin hoogganaman. An haa dhufu, baga nagahan dhuftan barattoota keessanii waliin jechuun barbaada. Lammaffaratti kan nuuf argaman Markazul Iimaan Ustaaz Maahir Kaliifatiin kan nuuf hoogganaman, an haa dhufu, baga nagahan dhuftaniin isinin jenna. Kan sadaffaratti argaman Markazul Hayaat Ustaaz Ahmad Nuura. Allahu akbar, an haa dhufu, urjiiwwan teessanii waliin baga nagahan nu dhuftan. Kan afuraffaratti nu argaman Markaza Diinul Islaam Ustaaz Abdul Jaliil, an haa dhufu, baga nagahan nu dhuftan. Urjiiwwan teessan waliin aboo takka takka faan takka faanti garaa jalaan natu itti barattuu isaanitti dha miskiina wallah. An haa dhufu, baga nagahaan naa dhuftan jechuun barbaada. Shanaffarratti kan naaf argaman immootu Markaza Nuurul Iimaan Ustaaz Aala Yaasir, an haa dhufu, urjiiwwan teessan waliin, sabboontota keessan waliin an haa dhufu, baga nagahaan naa dhuftan. Markaza Gaaddisa Islaamaa Ustaaz Abuu Marwaan, an haa dhufu, baga naa dhuftan urjiiwwan teessanii waliin. Iddoon dhuftanillee gaa markaza hordoftoota Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Torbaffaa irratti kan nuuf argaman markaza Fawzi, yaa miskiina wallahi ne, yaa miskiina wallah, ustaaz Abu Jaafarin kamo, yaa miskiina, yaa ustaaz beekaman na dhibeen si aboo keessan kun anaa haa dhibu godhaa. Yaa miskiina wallahi na dhibe, argitanii keessanirra geennan na dhibe keessan kana hoo madiisaa isinuu ni jirtan yaa jechuudha. Allahu akbar. Waan akkamii? Yaa miskiina wallah, ana dhufu gaa urjiiwwan barattoonni gaa ustaaza Abu Jaafariin hoogganamtan isin simannee qaqqaaliiwwanii fi urjiiwwan, an haa dhufu isinin jenne. Saddeettaffaarratti kan nuuf argaman Markazul Iimaan Ustaaz Muhammad Hussein, an haa dhufu, baga nagahan dhuftan urjiiwwan teessan waliin. Sagalaffaarratti kan nuuf argaman Ustaaz Abu Abdallah, yaa miskiina wallah, an haa dhufu, baga nagahan nuu dhuftan. Kurnaffa 11 irratti kan nuuf argaman gaa Ustaaz Abu Marwaan, an haa dhufu, baga nagahan dhuftan isinin jenna. 11 irratti kan nuuf argaman Markaza Burqaa Qur'aanaa Ustaaz Abu Huzeyfaa, an haa dhufu, baga nagahan dhuftan urjiiwwan teessan waliin isinin jenna. An haa dhufu isinin jenna gaa yaa Ustaaz Aadil, an haa dhufu markazoota insha Allah. Kan immootu 12ffaarratti nuuf argaman Markaza Daarul Ihsaan Ustaaz Miftaahuddin, an haa dhufu, baga nagahan dhuftan. 13ffaarratti kan nuuf argaman Markaza Rayyaan Ustaaz Muhammad Hajji, an haa dhufu, baga nagahan dhuftan. 14 irratti kan nuuf argaman Ustaaz Abu Haniifa, an haa dhufu, urjiiwwan teessan waliin baga nagahan nuu dhuftan, taa'ati nyaadhati dhugaa jechuu jiran. Takkaa shan irratti kan nuuf argaman markaza, yaa miskiina wallahi, yaa miskiina wallahi, maal jedhan awoo yaa Ustaaz Abdul Jalil narraan, Ustaaz Abu Jaafar narraan dubbiftan isa. Allahu akbar, tokko bira tartanii Ilaajun qabdu Ustaaz. Salahaddiiniin kan hoogganamtan aboo dubbisee dhiisaa aboo rabbuma jiraati. Yeroo galgala galgalaa kana aboo warra ummuu qabu kana malee gaa'oo aboo Khadiija hojii matee nyaadhate gadii tana. Allahu akbar, Allahu akbar. Akkasii an haa dhufu ustaazan kiyyaa kanneen isin simadhee fi isin hin simatin illee dhiifama narraa tahaa gaa ustaaz Usaydi gaa ustaaz Saladdiin kanneen isin simadheetin jira gaa yoo akka caarraa taatanii miskiina wallahi haadhamaan biratti achi deebitanii nan komatinaan baana rabbiti jira. Yaa ustaaz Abu Jaafar. Allahu akbar, Allahu akbar. Bakka saddeetaffaa sanitti markaza Nuurul Yaqiin waan bira taran na fakkaata. Allahu akbar. Anu jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhiiroosa bakka kiyyaaf keessan kana maatu gara ijoolleen tiyyaayyuu na laaluun dhabdu dhugaa rabbi yaa miskiina wallah. An haa dhufu yaa urjiiwwan tiyya isinin irraanfannee baga nagahaan dhuftan akkuma jarjareen taheen baana yaa ustaaz Abu Jaafar. Keessanilleen taatu xiqqoo dubbisen na dhibe kiyya kana ka irraanfadhu home maal jechuu. Allahu akbar. Bara wayituma foo jettee dhaabatan sana wayi keessan achi dagattanii jechuu shakkaan ture. Ayyee yaa maasha Allah warri maqaa isin dhaaniif maqaa isin dhoofne illee ani haa dhufu baga nagahaan dhuftanii. Insha Allah namni gariin kama dura dhufee maqaan hin barreeffamin illee jiraatuu danda'a. Akkasuma hundumaan keessaniyyuu ani haa dhufu isinii jennee jirra insha Allah markaza keenyarraa bakka buune markaza keenya. Nahnu kulluna atbaa'u rasuuli sallallahu alayhi wa sallam. Eewwa maasha Allah gaa'ee eega ibsitanii fi dubbiftanii booda yaa ustaazunaa gaa har'aan tana gaa korma hedduutu bitamee akkasumatti keessummootaaf qalamuuf deema sabbar zeenaa jedhanii gaa'oo ajaa'iba rabbiiti gaa'oo qophiin akkuma itti fufte jirti jechuudha. Warri seentan hin bahinaa akkasuma gaa sagantaa nashiidatu jira jettaniin gaa'oo maal jettaniin akkasuma mufaaja'atu jira woo rabbi jiraati yaa ustaaz Abu Jaafar maal jechuun. Allahu akbar yaa maasha Allah warri as dhufe waan ajaa'ibaatiin gale warri bahe silaa daashiidha malee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bakka daashii sangaa dafanii deebi'anii haa guuttataniin baana boo rabbi jiraati. Urjiiwwan keenyaa kanneen amma seenaa jirtan an haa dhufu baga nagahaan dhuftan. Akkasumatti gaa kan seenaa jirtanilleen an haa seenu baga nagahaan nuuf seentan seenuu malee hin bahinaa nu bareecha wal bareechina gaa'ee yaa miskiina wallah irraan tana gaa urjiiwwan teenya. Maammadoon Faaxee yaamuun Faaxeen Maammadoo yaamuun ni yaadatama jechuu jiran gaa gadii tanaa gaazixeessa waa xiqqoo takka booda ol bahuudhaaf qophiidha. Dhaamsa atattamaa labsiin ugguraa dhiyeenya kana janjanaa waan jedhamu uggurame jira jechuudhaan labsiin atattamaa sumayyoonni fi bilaalonni poostii gochuun ni yaadatama jechuu jiran yaa Allahu akbar. Allahu akbar. Akkuma beekamu gaa oduu gammachiisa jedhanii boo maalumatu gaa waan kana dhagahee ciisa haati Maammadilleen abbaa Maammad ol ka'eetiin waan kana caqasa mee maaluma jira gaa dafaatii as baasa jechuu jiran yaa ustaaz Abu Jaafar Ummu Jaafarin socho'anis yaa. Miskiina wallah. Ummu Jaafar nama tapha seetan isin duraanu. Ajaa'iba gaa'o.